Hay jaalallatana akkanatti nama bitteetoo kun kitaaba nama barreessifti booniyee koongireeshin baga gammadde kitaabni sii barraa'ee jira. Jaarsa akka booniyee kana argachuuf rabbiin isin haa gargaaru. Warroonni jaarsa hin qabne warroonni jaa qabdan immoo jaa keessan akka booniyee kanatti qajeelchee kan kitaaba isinii barreessu isiniif haa godhu. Kitaabni barraa'ee koongireeshin. Ana kan na dhibe bare shamarruma biyya Arabaa kana warroota sobaan guutaman waanuma hundumaa sobaniituma kanaas ambichaadha kan nagar dhibe. Mee akkanatti sobdu dhiisaa bakka sobanu haafu bakka sobni nu miidheera. Maal sinaa jechuu barbaadde obboleessoo shamarri biyya ormaa sobdee osoo hin taane ofii ishiitii osoo nyaati nyaadhe jettee kan maatii isheetitti himtu osoo dhugin dhuge jettee kan dubbattu odoo dadhabdee jirtuu hin dadhabne jettee kan himattu osoo hojiin itti baay'atu osoo manni itti hammaatu wuy mana gaarii na ga'e hojii gaariirra jira jettee kan dubbattu yeroo warra fiitti bilbilte yeroo keessattuu harmee fiitti bilbilte yaa maamaa koo yaa haadha koo mana gaarii na ga'e hojii gaariin jira mana gaariin argadhe madaamii gaarii bira na ga'e hojiin baay'ee naaf ta'eera baay'ee natti toleera jettee kan dubbattu wantuma hundumaayyuu osoo ishii dadhabsiisuu osoo ishii miidhuu osoo boochuu osoo imimmaan xaragattu haala jireenya gaarii keessan jira kan jettee dubbattu yoo biyyarraa tokko rakkadhe jedhee itti bilbilu osoo jireenya itti hammaatu osoo keechaa galuu barbaaddu yaa rabbi maaloo keessaa na baase jettee osoo dubbattu isa rakkatee itti boosan waan itti tole fakkaatte irraa qooddee kan dabarsitu osoo nyaatina gabuushii garaa ishee hidhattee nyaadhe jettee kan dubbattu osoo waa baay'ee hawwitu argadhe jettee kan gammaddu osoo jireenyi itti hammaatu jiruu gaariirra jira jettee kan dubbattu yaa shamarran biyya ormaa mee waan meeqa dandeessee ati nama akkamiitii kan kana hunda dandeesse osoo hojii dhibba qabdu dhibba itti dabalanii yoo ishii ajajan fuula iftee kolfitee ishii nan hojjedha jettee kan fudhattee amantu guyyaa tokkollee dadhabe jettee kan hin dubbanne yoo gamteefillee yoo waan gootu dhabdes kan shintibeetii seentee ofitti qolloftee boochu achi yoo gadi baatu akka nama shintibeetii fayyadamee fuula ishee dhiqattee lormaana fakkaattee kan baatu jiruu ishii fooyyeffachuuf bara ishee dabarfachuuf waa hundumaa dandamattee mataa ishee kan gadi qabattu yeroo namni itti haasa'u gammadduu fakkaattee kan gubbaarra kofaltu keessi ishee madaa'ee osuma jiruu kan waa hundaa dhoffattu shamarran biyya Arabaati kan kana hunda baattu gola ormaa keessa waa baay'eetu jira kan ijaan hin mul'anne kan dubbatan namni namaan hubanne imbaasitti bilbilattu hojiin naaf hin taane yoo jette gadi taa'ii hojjedhu hojiif dhuftee miti jedha kaa biiroon asii imbaasii bara kanaa imbaasiidha jedhanii itti amananii kan dhufan yoo akkasittuu biirootti deebisan kan kaballaan jaanjessan kan mindaashii irraa fudhatan kan qullaatti ishee hambisan achittuu kan dararan dararraa biiroorra jettee mana madaamitti kan dararamtu dararaa hundumaa dandeessee kan keessa dabartu dararaa sanuu dadhabdee kan lubbuu ishee dabarsitu waan baay'ee kan taatu shamarran biyya ormaa kana hundumaayyuu himachuu dhiisuu jecha sobduu taatee kan jiraattu xiqqaa fi guddaan kan ishii irratti duulan waan ishii yoo dhooggatte kan ishiitti duulan maanu dhooggatte jedhanii kan ishii dararan shamarran biyya ormaa waan baay'ee taati yeroo biyya jirru yaada tokko hin qabnu of taanee jiraan kan namaa hin tun namnis nun tuqu har'a garuu nan gala jettee gaafa amata fixxe
ebeluu kanan bita ebeluu sanin godha kanaa godhee kan akkamtan dhiisa jettee kan dubbattu shamarran biyya ormaati kan hunda dandeessu waan baay'ee dandeessee gadadoo keessa dabartee waa hedduu shii muudatus hunda isaa dandamattee kanarra geeche. Obboleewwan koo baay'een kan ijaan hin mul'anne kan hin argine dararaa kanaaf kan lubbuun isaanii darbe osoo hin beekamiin kanas buuteen isaanii dhabame kan maatiin isaanii bo'u kan baay'een isaanii jiru shamarran biyya ormaa. Osoo gola ormaa seenanii waa baay'ee argu keessattuu gaafa jalqabaa gola ormaa ol seenanii waan ijaan argineen beekne waan gurraan dhageenyeen beekne waa hedduu arginee kan rifannu jira. Gola ormaa seenanii jiruu itti baratanii gaafa as ba'anii kolfan haala salphaadhaan haaluma qalbiidhaan waanuma as gaan se'an garuu waan baay'ee keessa darbanii jiruu isaanii mo'atanii kan as ga'an. Ana yeroo baay'ee kan keessa koo na gubu kan dararaa keessa darban osoo hin taane kan lubbuu isaanii darbanidha. Dararaa hedduudhaan lubbuun isaanii darbite imimmaan hin guutame maatiin ishee keessattuu harmee hayyi kan gudeeddamanis jiru osoo hin beekamiin himachuuf qaana'anii yoo himatan ofii barbaadde kan jedhaniin kana hundumaa kan taate kan obsitee as geesse kan dararaa kana dhageesse shamarran biyya ormaati hunda dandeessuu biyya ormaati kan waa'ee ishiin beekne garuu qubatti qabu shamarran biyya ormaa jedhu. Intalli ebeluu biyya ormaa jirti biyya akkasii jirti Saudi Arabiyaa jirti Dubaay jirti Dubaay biyya birriiti Saudiin biyya birriiti Qaatar biyya birriiti jedhanii too dubbatu warri waa'ee biyya ormaan beekne. Gaafa isheen dararaa kana keessa dabartee baatii guuttee mindaa argatte yoo mindaa ishii biyyatti ergite wush intalli ebeluu maallaqa ergite maallaqa aganaa ergite jedhanii dubbatu. Garuu akkamta akka maallaqni sun dhufe namni tokkichi hin beeku kan hubatus hin jiru. Kan garaa garaatti qabattee waa hunduma keessa dabarte mindaa sanuu kan hin arganne kan tola hojjetanii birrii ijaan hin agarre birriin maal akka fakkaattu kan hin beekne immoo baay'eetu jira. Kan birrii argattu sunu carra qabeettidha. Shamarran biyya ormaa jedhanii yoo yaaman akkuma salphaatti maqaa ishee yoo balleessan salphaa fakkaata garuu baay'ee nama dhiba. Osoo kanaan jirru osoo nun beekin amataa amatatti lakkoofnee umurii keenya sitti fidna. Shamarran biyya ormaa sirritti of eegaa jiruun addunyaa kanaa yeroo in darba garuu anasitti jirtan osoo hin taane kan galtanii jiraachuu barbaaddaniif maallaqa keechan akkanatti fiddan hin facaasinaa siraatan qabadhaa gaafa galtanitti gammadaa. Viidiyoo kiyyana samarraan hangoo laba hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaatti naa turaa jechaa viidiyoo kana laayik sheer koomentii godhuudhaan na jabeessaa isiniin jechuu barbaada.